Kun sagale qeerro bilisumma oromoti sagalen qeerro bilisumma oromo torbanitti guyya sadi facaasa yookaan kibtata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsasa oromootti galgala keessaa sa'aa torbaa folakkaa hanga saddeetitti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa oromooti. Kibxata adoolessa 10 bara 2018 ashamaa akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa oromoo kallattiin oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduu isin dhageessuun eegalla. Qophii addaa fi walleen warraaqsaas qaama sagantaa keenyaati. Isin keessummeessaa kan isin waliin turu Anmichuu Lammiiti. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashama akkam jirtuuf kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduu guyyaa irraaf qopheeffanne qabaddee dhiyaadheera. Oduu waliin an abdii bilisummaati. Shira TPLF Oromiyaa keessatti xaxaa jirtu qeerroodhaan saaxilame. Baroota hedduudhaaf dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasuuf karoorfattee milkaa'as kan turte mootummaan Wayyaanee yeroo ammaas biyyattii guutuu keessatti ergamtoota 1,000 hedduun baajata guddaan leenjiftee bobbaaftee jirti. Ergamtoonni Wayyaanee TPLF kunniin ilmaan Tigiree qofa osoo hin taane sabaa fi sablammoota biyyattii hedduu kan of keessatti qabatudha. Yeroo ammaa tooftaa garaagaraatti fayyadamuudhaan jeequmsa kaasanii biyyattii tasgabbii dhorkaa jiru. Tooftaalee ergamtoonni kun itti fayyadamaa jiran keessaa muraasni kofiyyaa, amaamaa fi marxoo maratanii musliima fakkaachuun mana amantaa kiristaanaa irratti boombii darbachuu, kitaaba amantii ciruu, musliima fakkaatanii kiristaana reebuu, mana amantii irratti dhakaa darbachuun walitti bu'iinsa amantii uumuu, fannoo yookiin kirrii hidhachuudhaan hordoftoota amantii kiristaanaa of fakkeessuun masgiida irratti boombii darbachuu, naannoo masgiidaatti quraana ciruu fi gubuu, mana amantii irratti iddoo salaataatti dhakaa darbachuu fi kanneen kana fakkaatan raawwachuudhaan garaagarummaa amantii nama gidduutti uumuudhaaf watuwaachuu, uummanni amantiin sabaan akka wal shakkuuf holla garaagaraa uumuu, amantiin uummata adda qoodamee ijaaruun walitti bu'iinsaaf haala mijeessuu, suuraa goota oromooti jechuudhaan sobaan suuraa qabatanii akka waan quuqamtoota sabaa fakkaatanii magaalota oromiyaa hedduu keessa socho'uudhaan kaayyoo diimaa galmaan ga'uuf sochii irratti argamu. Akkasumas daldaltoota xixiqqoo fakkaatanii meeshaalee muraasa qabatanii magaalota keessa socho'aa jiru. Maraattuu akkasumas kadhattuu fakkaachuudhaan boombii, ibidda, beenzilaa fi kanneen kana fakkaatan baatanii naanna'uun qabeenya irratti lubbuu namaa irratti badii guddaa geggeessuuf socho'u. Qeerroo fakkaachuun abbaa torbee jedhanii namoota amanamuu fi uummanni jaallatu kan qabsoo kana keessatti gumaacha guddaa qaban irratti tarkaanfii fudhachuuf socho'aa jiru. Wantoota armaan olitti caqafaman kana kan raawwatu ergamtoota diinaati malee abbaa torbee fi qeerroo oromoo akka hin taanee fi akka bakka hin buune cimsine isin akeekkachiisna. Kun shira TPLF ta'uu bartanii of eeggannoo cimaa akka gootan qeerroon oromoo waamicha dabarsa. Oduu ka'ii biraan magaalaa Dombiroolloo keessatti humna waraanaa mootummaatiin dargaggoon Barakat Getaachoo jedhamu ajjeefame. Adoolessa 8 bara 2018 galgala buufata waraanaa magaalaa Dombiroolloo jiru irratti tarkaanfii leellaa fudhatameen kan rifatte waraanni mootummaa Adwaayii galgaluma kana dhukaasa banuun lubbuu nama tokkoo ajjeesuun hedduu madeessiteetti. Dargaggoo Barakat kan ajjeefame yoo ta'u kanneen madaa'an hospitaala Dombiroollootti yaalamaa akka jiran maddeen gabaasan. Barakat Getaachoo yookiin Tumbee jedhamuun kan beekamu nama dhaloonni isaa godina Qellam Wallaggaa aanaa Anfilloo ganda Heenachee kan ta'e yommuu ta'u sadarkaa barnootaa kutaa 1-8 mana barumsaa Heenacheetti kan barataa ture. Garuu turtii yeroo muraasaa booda dhimma barnootaan kan walqabate maatiidhaan gara magaalaa Dombiroollootti galanii utuu maatiidhaan achi jiranii mana barumsaa Qellam sadarkaa 2ffaa erga xumuree booda achumatti barnoota isaa
itti fufuun mana barumsaa qophaa'inaa barachuu eegale. Barakat barakana qorumsa biyyaalessaa kan seensa yuunivarsiitii qoramuun qabxii eeggataa otoo jiru adoolessa gaafa guyyaa 8 shira oppigeen xaxxeen humni waraanaa karaarratti rukkutee kan ajjeese cinatti reeffa isaa maatii dhorkachuudhaan karaarra bulee ganamaan uummanni rasaasni utuu irratti akka bokkaa roobu xiqqeen gara maatii isaa bira geeffame awwaalame. Maatii hiriyoota qeerroo magaalaa Dambidoolloo fi uummata Oromoo maraaf jajjabina hawaa kan wareegame boollasaa daadhiin haguutu jenna. Dambidoolloo keessatti waraanni ittuma fufuun gocha gara jabinaa uummata nagaarratti raawwachaa akka jirus beekameera. Gochaa suukanneessaa magaalaa Dambidoollootti ta'aa jiru keessaa namni jilbeeffachiifamee saanjaan waraanamuun dararaa dhala lamaaf hin malle argaa jira. Rasaasaan rukutamee laphee isaa keessa rukutamuun du'aa jira. Kanaanis namni nagaan lama du'ee shan haala hamaa keessa jiru. Nama nagaa daandiirra deemu wayyaa irraa baasanii qaama qullaa kan reebamellee ni jira. Alaabaa Oromoo magaalaa keessa jiru guutummaan guutuutti ciranii namoota dhiitichaa fi rukuttaan akka malee dararurratti argamu. Tuffii uummatichaaf qabaniin mana namaa yaabbatanii irra deemuu fi meeshaa waraanaa qabatanii asii fi fiiguun uummata shororkaa jiraachuu qeerroon magaalaa Dambidoolloo gabaase. Oduu keenya taanuun Dr. Abiy Ahmed Ayyuduree Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa waliin mari'atan. Ayyudureen Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa jila isaanii qabachuun ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed waliin Ertiraatti mari'ataniiru. Gariin lamaan wal arguun dhimmoota gurguddoo irratti mari'achuun wal hubannoo gaariirra gahameera jechuun dubbi himaan Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Toleeraa Adabaa himan. Fuula duratti haala akkamiin waliin hojjechuun danda'ama kan jedhu irrattis mari'atameera jedhan. Gariin lamaan jila isaanii qopheessuun biyya biraatti waliin mari'achuuf walii galaniiru. Yoomii fi eessatti marichi gaggeeffama kan jedhuuf Jaal Toleeraan yeroo gabaabaa keessatti raawwachuuf beellamnii qabameera jechuun ifoomsan. Akka jaarmiyaa tokkotti qabsoo Oromoo keessatti haala akkamiin waliin hojjenna kan jedhu irrattis mari'atameera. Jilli Adda Bilisummaa Oromoo fi mootummaa yommuu wal argan dhimmoota hunda irratti kan mari'atan ta'as jedhameeru. Waggaa 11 dura uummanni godina Harargee irraa shira garaagaraatiin buqqaafamanii godina Bunnee Beddellee qubsiifaman ammas rakkoon kan irraa hin furamiin ta'uu dubbatan. Lammiileen Oromoo kunniin qabeenya qaban saamamanii mootummaa biraa waan xiyyeeffannoo dhabaniif jaalamaan dura godina Bunnee Beddellee irraa haarayatti buqqa'uuf kan dirqaman ta'uun ifa. Lammiileen Oromoo kunniin tajaajila jireenyaa garaagaraa fi waan nyaatan dhabuun kan isaanitti cimee kaasuun rakkoo isaan mudatte dhageetti akka argatuuf gara magaalaa Finfinnee waajjira bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti dhaqanii iyyachuuf miilaan imalaa turuun ni yaadatama. Imala eegalan kanaan gafa magaalaa Jimmaa ga'an qeerroo fi hawaasni Jimmaa aanaa cabsuu gooroo asuma boqodhaa mootummaatu bakka isin jirtanitti dhufee isin dubbisa malee isin kana hunda deemtanii miilaan Finfinnee hin dhaqxan jedhanii waan qabaniin cinaa dhaabbachuu gabaafnee turre. Dhimmichi uwwisa miidiyaa bal'aa waan argateef bulchiinsi magaalattii hordofee qaamaan bira gahuun mana bal'aa keessa qubatan kan DDC jedhamee beekamu mijeessanii fi keessa qubatanii jiraachuun ifa. Lammiileen kunneen hawaasni magaalaa itti dirmatee deeggarsa qeerrootiin soorata walitti qabuun gargaaraa akka turan maddeen ifoomsan. Mootummaan iddoo filee fi isaan qubsiisus hanga barbaadamutti kan cinaa hin dhaabbateen ta'uu jiraattonni dubbatan. Bulchiinsi magaalaa Qoccolloo yeroo dheertuun booda xayyaa mootummaa naannoo Oromiyaatiif barreessin buqqifamtoota Bunnee Beddellee irraa godananii magaalaa Jimmaa jiraniif furmaanni akka kennamuuf qabu barreessee ture. Lammiileen kunneen qeerroon deeggaramanii xalayaa barroofteef waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti galfatan. Akkasuma waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatiif komishinii hoogganaa sodaa balaa Oromiyaatiif bulchiinsa magaalaa Jimmaatiif biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaatiifis gahan. Dhimmi lammiilee kunneenii ilaalamee gaafa 18 ji'a 4ffaa bara 2010 akka lakkoofsa habashaatti hatattamatti akka furmaanni itti kennamu jedhamee murteeffamus qeerroon ibsan. Xalayichi hagamillee waajjira hunda ga'us haga ammaatti deebiin lammiilee kanneeniif kennamee hin jirus jedhan. Qeerroon naannichaa qaama dhimmi ilaallatu hunda akka deebiin lammiilee kanneeniif kennamtu dhiibbaa godhaa akka turanis dubbataniiru. Harkifachuu dhimmichaatiin walqabatee guyyaa kaleessaa yookiin adoolessa 9 bara 2018 lammiileen kunneen isaan mana bal'aa DDC keessa qubatanii jiran magaalaa Jimmaa irraa ka'uun gara magaalaa Finfinneetti miillaan imala isaanii jalqabuun dhaga'ame. Hatattamatti qaama dhimmi ilaaluun dhaqqabamanii furmaanni hatattamaa akka kennamuuf namoonni garasii dubbifnee dhaamsa isaanii dabarfatan.
Umaratti, Godina Boorana Magaala Mooyyaalee keessatti humnoonni poolisoota addaa naannoo Somaalee hawaasa nagaa irratti dhukaa sababuun lubbuu nama lamaa galaafachuun manneen jireenyaa hedduus akka guban jiraattonni himan. Humnoonni kunneen adoolessa 8/2018 ganama sa'aatii 12:00 konkolaataa uummataa kan magaalaa Mooyyaalee irraa gara magaalaa Finfinneetti imalaa ture irratti dhukaa sababuun kan jalqaban yoo ta'u, yeroo san irraa kaasee haga guyyaa har'aatti kallattii fageenya irraa humni waraana guddaan weerara qindaa'aa geggeessaa akka jiranii fi haalli nageenyaa jiru daran hammaachaa akka dhufe jiraattonni ni dubbatu. Ajjeechaan ilmaan Oromoo irratti humnoota meeshaa gurguddaa hidhatanii lolaa jiran kanneen raawwatamaa akkuma itti fufe. Humni poolisoota addaa naannoo Somaalee daandii guddicha magaalaa Mooyyaalee fi Finfinnee wal qunnamsiisu mancaasuun akka hawaasni walitti hin deddeemne akkasumas sochiin konkolaataa tokkollee taasifamaa hin jiru jedha gabaasni gara siinuu qaqqabe. Namni achirraa yaada kenne akka dubbatutti poolisiin addaa naannoo Somaalee daandii konkolaataa cufanii meeshaalee gurguddaan dhukaasa bananii miidhaa qaqqabsiisaa waan jiraniif humnoonni raayyaa ittisa biyyaatis kanneen naannaa sanatti ramadamanis hoomaaf akka godhaa akka hin jirre eeruun yeroo hawaasni akka cinaa dhaabbatan gaafatan ammoo ajajni mootummaa irraa nuuf hin kennamne jechuun deebisaa kan laataniif ta'uu jiraatan magaalaa Mooyyaalee ni dubbata. Poolisiin naannoo ammoo humnoota raayyaa ittisaan dhiibbaan waan irra jiruuf weerara kanaa uummata irraa ittisuu hin dandeenye jedha namni kun. Humnoonni kunneen meeshaalee gurguddaan lola kana geggeessaa waan jiraniif hawaasni magaalaa Mooyyaalee fi naannoo ishii of eeggannoo barbaachisaa ta'e akka godhanis gamanumaan dhaammachuu feena. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduu guyyaarraaf qopheeffanne kanuma qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Kan dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetir baandii 16 yookiin kiloohertzii 17,840 irratti kallattiin isiniif darbaa jirudha. Oduu kan isin dhageesse jaal abdii bilisummaa ture horii buli jenna. Kanatti aansuun gara qophii itti aanuttan isin dabarsaa ammas nooniin tura. Oromoo
kitu biya isara ijilte panna manugera ya afu tuhu malpo kuri biya pasa kitu apurna Ugaadda bilisummaa Oromoo fi kan qabsoo bilisummaa Oromoo awwaalu tattaafachuun rakkina jiru daraa hammeessa malee furmaata ifidu. Ibsa adda bilisummaa Oromoo adoolessa 8/2018 bahe. Hanga yoonaatti dhaabni hanga adda bilisummaa Oromoo mootummaa fara dimokiraasii fi fara bilisummaa uummattootaa ta'e TPLF irratti qabsaa'ee fi wareegama itti baase hin jiru. Haala siyaasa har'aan tana impaayera Itoophiyaa keessatti mul'atu kana uumuuf qabsoo hadhaawatu gaggeeffame. Wareegama ulfaatatu itti baafames. Kana keessatti miseensotaa fi deeggartoonni adda bilisummaa waliigalatti addatti ammoo waraanni bilisummaa Oromoo fi qeerroon bilisummaa Oromoo qabsoon geggeessanii fi wareegamni baasan dorgomaa hin qabu.
Walumaa galatti qabsoo bilisummaa Oromoo kan addi bilisummaa Oromoo uummata Oromoo wajjin ta'uudhaan walitti fufiinsaan geggeessaa turanii fi jirantu haala har'aan tana Itoophiyaa keessatti abdii jijjiirama uumee jiru kana maddisiisuu keessatti qoonni hundaa olitti gumaachee guddaadha. Kana waan ta'eef addi bilisummaa Oromoon jijjiirama mul'achuu eegale kanaaf akka abbaatti malee akka deeggaraa yookiin mormituu haalichaatti kan ilaallamuu yookiin ibsamus miti. Kun dhugaa eenyu iyyuu haaluun hin dandeenye kan firaa fi alagaa birattis beekamuudha. Haa ta'u malee har'as bu'aa qabsoo fi wareegama uummata keenyaa kana akeeka siyaasa biroof oolchuuf humnoota adda addaatiin duulli cimaan geggeeffamuu itti fufee jira. Dhaabni akkasii qabsoo bilisummaa uummata keenyaa irratti ammas duras irra deddeebi'ee dalagameera. Haalli kun har'as akka nutti deebi'uuf hin ayyamnu hin dagannus. Miseensotaa fi deeggartoota keenya waraanni keenya yookiin waraanni bilisummaa Oromoo akkasumas qeerroon bilisummaa Oromoo bu'aa qabsoo hadhaawaa fi wareegamaan hanga ammaatti argame kana hanna siyaasa kamuu irraa ittifachuuf wareegamanu irraa barbaadu hunda baasuuf qophiidha. Qabsoo har'aan tana guutuu Oromiyaa keessatti itti fufnee geggeessaa jirru haqa kana irratti kan hundaa'edha. Kanas kan goonuuf wareegama uummanni keenya hanga har'aatti baase firii itti goonee gumaa wareegamtoota keenyaa bilisummaa uummata keenyatiin baasuufi. Qabsoo bilisummaa uummata keenyaa kan wareegamni qaaliin itti baafame sadarkaa har'a jiru qaqqabe kana haasaadhaan yookiin negosheeshiniin xumura itti gochuuf waltajjii fi haalli amansiisan uumamuu dandeenyan addi bilisummaa Oromoo sanaaf qophii ta'uu irra deebinee ibsaa turreerra. Asirratti yaamicha dhimma kana ilaalchisee baatilee sadi dura ebla 4 bara 2018 mootummaa Itoophiyaatiif dhiyeessine ammas irra deebinee yaadachiisuu feena. Mootummaa Itoophiyaa gama isaatiin yaamicha keenya maddiitti dhiisuu fi haasaa yookiin negosheeshinii gara furmaata waaraatti geessu irraa eessuudhaan duula waraana fi olola dharaa fi maqa balleessii daangaa fi safuu hin qabne adda bilisummaa Oromoo irratti geggeessu itti fufee jira. Waa'ee duula waraana yeroo ammaa bifa haaraadhaan qabsoo bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo irratti baname kan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa yookiin obbo Lammaa Magarsaa fi jeneraalota IPRDF lamaan hoogganamu guyyoota sadi dura ibsa baasneen hubachiisuu keenyanii yaadatama. Kanatti dabalees dargaggoota Oromoo meeshaa maleeyyii yookiin siviiliyaans waraana fi poolisoota keenya haleeltan jechuudhaan dharaan yakkanii hidhaatti guuruudhaan sagalee uummata mirga isaa falmatu qawweedhaan ukkaamsuuf duulli mootummaan Itoophiyaa fi dhaabni OPDO geggeessan bal'inaan itti fufee jira. Duula waraana kanatti dabalee yeroo ammaa karaa miidiyaalee isaanii kan biyya keessaa fi alaa namoota safuu hin qabnee fi farrummaan isaan qabsoo uummata keenyaaf qaban daangaa darbetti dhimma bahuudhaan ololli adda bilisummaa Oromoo irratti oofan babal'achaa jira. Har'a namoonni TPL waliin maaddii yookiin gabatee tokko irraa soorachaa turanii fi jiran waggaa isaan qaanii fi safuu alatti adda bilisummaa Oromoo fi TPL hiriira tokko irra kaa'uudhaan olola oofan argaa fi dhagahaa jirra. Adda bilisummaa fi qabsoo bilisummaa Oromoo maqaa xureessuuf jecha ta'e jedhanii gochaa fokkataa kana kan raawwachaa fi raawwachiisaa jiran aangaa'ota mootummaa IPRDF fi OPDO warruma kaleessa ta'ee har'a TPL waliin dhaawa yookiin paartii tokko keessa jiranii fi TPL waliin waggoota 27 oliif Oromoo fixaa fi ficcisiisaa jiran ta'uun ammoo ajaa'iba birooti. Addi bilisummaa Oromoo TPLF kan waggoota 27 ol eenyu iyyuu caalaa irratti qabsaa'uudhaan dhiiga wal dhangalaasaa jiru wajjin yeroo ammaatti hariiroo bifa kamiinuu uummachuu danda'a jedhanii yaaduu fi akkasitti irratti ololuun haasaa nama qalbii dabarsee yookiin sammuu tuqame yookaan kan safuu hin qabne yoo ta'e malee nama sammuun fayyaa qabu irraa kan eegamuu miti. Addi bilisummaa Oromoo bilisummaa fi mirga abbaa biyyummaa saba Oromoo argamsiisuuf kaayyoo isaa godhatee kan qabsaa'u dhaaba kabajamaa naamusa aadaa fi safuu Oromootiin ijaarame sossoo'udha. Olola dharaatiin adda bilisummaa Oromoo maqaa xureessanii uummata Oromoo irratti akka jibbamu taasisuuf duulli OPDO meeshaa ololaatii PLF ta'uudhaan waggoota 27 ol geggeessite wanni faashaleessefis kanumaafi. Har'as olola dharaatiin duula waraanaatiin shiraa fi hannaa siyaasaatiin adda bilisummaa Oromoo akka uummata biratti jibbamu goona yookaan ammoo qopheessinee fi doorsisuudhaan harka micciirree gara feenutti fiduu dandeenya jedhanii kanneen abjootaniif dhaamsi qabnu ifaa fi gabaabaadha.
kayyoo qaatan bilisummaa fi mirga abbaa biyyummaa ummata keenyaa galmaan ga'uuf qabsoo geggeessaa jiru keessatti ofii keenya fi ummata keenya irrattis abdii fi amantii guutuu qabna. Duula waraanas ta'ee olola kamiinuu warra jeeqqabnuu miti. Humnoota shiraanuu irratti waliif tumsuudhaan harka nu micciiranii waan wareegama ummata keenyaa gatii malee hambisuu danda'u keessanuu galchuuf dhama'u kamiifuu kan hin jilbiiffanne ta'uu keenyas gadi jabeessinee ibsuu feena. Duula waraana fi olola dharaa dabaan adda bilisummaa Oromoo fi qabsoo bilisummaa Oromoo irratti geggeeffamuu fi falmaa maqaa nuti dhaaba keenya fi kaayyoo qabsoo uummata keenyaaf akkasumas bu'aa wareegama uummatichaa hannaa siyaasaa irraa ittisuuf geggeessinu gidduutti gaagaama gahu hundaaf kan itti gaafatamus ta'ee itti gaabuuf jiru warra duula shira kana adda bilisummaa Oromoo fi qabsoo bilisummaa Oromoo irratti geggeessaa jiran ta'us hin shakkinu. Maayii irratti maanguddoonni biyyaa abbootiin amantii abbootiin gadaa dhaabbattoonni yookiin istushiin hawaasa keenyaa biratti fudhatamaa fi dhageettii qaban hundi duulli shiraa fi ololli dharaa kan maqaa balleessii adda bilisummaa Oromoo fi kaayyoo qabsoo bilisummaa uummata keenyaa irratti har'aan kana geggeeffamaa jiru kun keessattuu namoota murnoota fi miidiyaalee Oromoof hojjenna jedhanii kan geggeeffamu hegeree saba keenyaa irratti miidhaa guddaa fiduu kan danda'u ta'uu beekanii kan hanqisuudhaaf gaafatama ofii akka baatan adda bilisummaa Oromoo cimsee hubachiisa. Badii akka sabaatti nutti as deemu osoo arganii callisuun haa dhaabbatu jenna. Gadaan gadaa xumura gabrummaati. Injifannoon uummata Oromootiif adda bilisummaa Oromoo adoolessa 8/2018 bahe. Qophii kana dhiyeessuudhaan kan dubbise ani Ibsaa Dhaabasaati. Nagaan turaa jenna. Lafee kootiini jaarama biiko dhiiga kootiin biili sooma jamne ko. Dute ama gahuun lubbuun kiyo alaatiina yaa ture bookiyo. Lafee kootiini jaarama biiko dhiiga kootiin biili sooma jamne ko. Uummanni atamiin tiintole laala kooka waljijjiirra ansaale kenne. Harka boobaa jaalaan dundu gootani kumbila ndoomiiti wal muudatani. Harka boba jaalaan dudu batani kumbila ndoomiiti wal muudatani. Ayishaalii kanitti matani siba wareegama lamuun alatani. Jireenya yaala kanitti matani siba wareegama lamuun alatani. Yaadani yaali kanitti matani siba wareegama lamuun alatani. Abbaa magaalaa kanitti matani siba wareegama lamuun alatani. Aliyoo duune kan seena yaakiru. Njere tasbaahu bibilee ni jamaata bilisummaata kumaata mabbate. Gantuuf kijibduu nuugalaa batani adii sukaraa hundaan dubbatani. Gantuuf ololtuu nuugalaa batani adii sukaraa hundaan dubbatani. Isaa abiraa sabaatti matani sifa wareegama lamuun alatani. Isaa guutama kanitti matani sifa wareegama lamuun alatani. Asili Oromoo kanitti matani sifa wareegama lamuun alatani. Asili Abbabaa kanitti matani sifa wareegama lamuun alatani. Yaala muudabaa kanitti matani sifa wareegama lamuun alatani. Yaala muudabaa kanitti matani sifa wareegama. Bosona deebi'uun hin oolle barana. Itoo mi'eetu jijjiirra.
kabajan aggeeffatto takeenya sagantaan guyyaaf qopheeffanne kana fakkaata waan aggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa ta'u jecha qophii keenya guyyaa biroon hanga ol agarrutti nagaan nuuf tura. Injifannoo ummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati.